Ethiopia today is a combination of Congo, Syria, Libya, Yemen put together. Why? Guji is a mineral-rich area. Guji is a mineral-rich area. There are multiple state and non-state militias who control every Kabale. People in Guji do not know who they pay tax to. So the state has become so fragmented. ስቴቱ ከመዳከሙ የተነሳ እርዳታ መስጠት አይቻልም ኢትዮጵያ ውስጥ ዛሬ። አሁን ሰሞኑን ስለ መዳበሪያ እየጻፍኩ ነው አይደለም? You know the government does not is even unable to distribute መዳበሪያ. Sometimes rebels take it and distribute it. ዛሬ ይደብቃሉ እንጂ ከ30 ሚሊዮን በላይ ሰው እርዳታ ይፈልጋል ኢትዮጵያ ውስጥ። ለዚህ ሰው እርዳታው ማጠር ብቻ ትራምፕ ማቆሙ ብቻ አይደለም፣ ይሄን እርዳታ ሊያደርስ የሚችል ስቴት እንኳን የለም ማለት ነው። that's why ድሮ ለዲሞክራሲ ለቢሊሱማ ለወለቡማ ለወልቂጡማ እንታገል ይሆናል። that's a luxury to talk about democracy in Ethiopia is a luxury because the question of survival ድሮ ፖለቲካው ስናወራ የህልውና ጥያቄ እንላለን አይደል? It's actually a ህልውና ጥያቄ in Ethiopia today for people. You cannot, if you saw the Ethiopian Airlines CEO talk about domestic flights increasing by 100 or 200, 300%, it's not because Ethiopian people all of a sudden make a lot of money that they don't want to go by car, they want to fly from Bahar Dar to Addis Ababa. No, because it's impossible to safely make it from Bahar Dar to Gondar. Today you cannot go to Shashamane. People are scared of going to Shashamane. They fly to Hawassa, then they drive. That's why the number of domestic flights increased. The local administrations in Amhara, particularly in Amhara and Oromia, ከጎንደር መጥተው አዲስ አበባ መጥተው ነው ባህር ዳር የሚሄዱት። ከኮምቦልቻ ፍላይ አዲስ አበባ ወይ ደግሞ ባህር ዳር ሄደው ነው የሚመጡት። የደቡብና የደቡብ ምዕራብ አሁን የተመሰረቱ ክልሎች አስተዳዳሪዎች በመኪና አይደለም የሚመጡት። they have to fly. But what does this guy do? He builds resorts. Even if you afford it, you can't even go to Wanchi. Alila kella ikrana. That's why I think the minimum common agenda for Ethiopian people today has emerged: peace. If we don't restore peace, forget about Bilisumma. Forget about development. You know, this is what I hear from my mother, from the elders. They tell us, Sirra konu fide. Jarri durasu yonu chunkurses, bar nagayan taziya daide debina. ታዚያ ደቁ እንደው ለምን አዳም ፈሰላ ጅዱ ሳኩራ ቦ ሶቺ ሊሩ can you imagine, you know? So what I plead with our diaspora, support peace in Ethiopia. And the biggest roadblock for peace in Ethiopia is Abiy. This is not a power struggle between me and him. This is not even an ideological difference. Because he has become a source of, he's a breeding ground for insecurity, for war. Just in 6 years, I mean, the kind of war and conflict breeding, even today, hagar badam no misanaw ilal. So, support peace. How do you support peace? One, say no to war in that country. Put pressure on government in multiple ways. And put pressure on the rebels to put their act together, articulate their demands, discipline their soldiers. Discipline their soldiers. Because አንዱ ችግር የመንግስትም
የአማጺው ወታደር ዲስፕሊን የለውም። ይሄ የሲቪሊያኑ ህዝብ ህይወት መከራ ውስጥ ከቶታል። ስለዚህ ለሰላም መታገል፣ ምክንያቱም በዚህ ከቀጠልን ውልቅልቃችን ነው የሚወጣው። ሰሞኑ አስኪ ሚ ኢፍ ኢት ዊል ቢ ኮንጎ አይ ሴድ ኢትስ አ ኮምቢኔሽን ኦፍ ኤቭሪቲንግ። መጫወቻ የእኛ ህዝብ ዛሬ የኢትዮጵያ ህዝብ መጫወቻ ሆኗል። አሁን ያለው እየተባባሰ እንዳይሄድ ህዝባችን በተቻለ መጠን ሰላም እንዲያመጣ፣ ልዩነቶች ይኖሩናል። we used to go to this Ethiopian restaurants here and debate about flags, debate about history, debate about communism or socialism. ያ ቅንጦት ነው ዛሬ። Today people in Ethiopia do not want to hear that kind of debate. People today just want to be left alone. They want to be able to go to their farm without rebels kidnapping them or without government arresting them. They arrest people. Back in the day, during the Dark or if you get arrested, you might rot in jail. Today you get arrested. They know how much money you have in your account, or if your auntie and cousins are in DC, then they will ask you for $1 million. If you don't have it, they will take you out and execute you so that the next victim will be terrified and pays. That is the state of fact in Ethiopia. And this requires for diaspora to put its head together and pray, work hard, and put maximum pressure on the warring parties, particularly on the government, to sit down. መልእክት ባለፈውም ተናግሬያለሁ። ትግራይ በተለይ አሁን እየተሞከረ ያለው ነገር ካልቆመ ለትግራይም ለኢትዮጵያም ለኤርትራም ከፍተኛ አደጋ አለው። I'm glad to hear ካሉላ እንደዛ አይነት ሙከራዎች መኖራቸው። የአማራ ወንድሞቻችን ደግሞ ሀሳባቸውን ሰብሰብ ማድረግ፣ ጥያቄውን አርቲኩሌት ማድረግ፣ የግድ አንድ ድርጅት ባይሆን ራሱ አርቲኩሌት በሆነና ሲስተም ላይ ባነጣጠረ በኋላ መልኩ ማስቀመጥ አስፈላጊ ነው። በኦሮሞ ወገን ደግሞ ኃላፊነት አለበት። ወደንም ጠላንም አሁን ስልጣን ላይ ያለው ቡድን በእኛ ትግል ነው ወደ ስልጣን የመጣው። በእኛ ስም ነው የሚነግደው። የክሬዲቢሊቲ ክራይሲስ ውስጥ ከቶናል። በራሳችን ላይ የሚደርሰውን ጥፋት ብቻ ሳይሆን በኢትዮጵያና በአካባቢው ላይ ይሄ ስርዓት እያደረሰ ላደረገው ችግር ማስቆም ግንባር ቀደም ኃላፊነት አለብን። as an Oromo, I feel responsible. Not only to end the killing in Oromia, but also elsewhere. We need to act with responsibility. በጣም አስፈላጊ ነው። በበኩሌ ወንድሞቼ ያስተላለፉት መልእክት በተረፈችኝ እድሜ I don't think I will see the kind of democracy I dreamt. But at a minimum, I want to contribute towards ending war in Ethiopia and restoring some level of stability so that the next generation, my children and your children, can start that conversation about democracy. I will end it here and I will open the floor for discussion. Thank you, Jawar. ዋና ባየ ብዙ ነገር ብሏል። እኔም በጣም የማምንበት ነገር ቢኖር ጀዋር ይጀምራል። ጀዋር ምንም አሁን በቤት የተጀመረ ነገር አምጥቶ እዚህ አድርሷል። ከዚህ ደግሞ ነገ ከነገ ወዲያ ደግሞ የሆነ ቦታ ሄዳል። So someone will start it and then somebody in maybe 50 years down the road hopefully will finish it. So
እኔ ቃወም ነበረ ያው መንግስትን መቃወም በመጀመርበት ጊዜ አብይ የጀመረውን ነገር ሁሉም እሱም ማድረግ ይፈልጋል እና I would say no አንድ ሰው የጀመረውን ያ ሰው መጨረስ አይችልም most likely በፖለቲካ ስለዚህ እየተሸጋገረ ነው የሚሄደው we thank you Jawar for such a beautiful talk በሚቀጥለው አሁን ወደ ጥያቄና መልስ እንሄዳለን የተወሰነ ሰው ነው የምንወስደው ጥያቄና መልስ 2 ደቂቃ yeah 2 minutes and then if you pass 2 minutes again we will stop it okay so namonni argera Dr. Baharun Arkasaniru Abakalacha Arkasaniru I see my brother over there Arkasera Zaga yeah okay Dr. Baharu to Ark Dursakase Dr. Baharu I will if you don't mind gara kana tikotachuman karasan darbati lelochachu sinachu matati sambode hasaitani miti but jarjaran jiran wanti galul abda tabira giddi woni jako gutti baneta ulfaatu galatomi wanta nun jette kan gaafi lamatun qaba gaafi lamatun qaba gaafitti sanatun jedheni Jawar innati amma critical analysis sanati nutimte waay biya Kenya jiru ibbaf ibbatti dhugaadha diasporaan addana jiru beekna wanta biya keessa ta'aa jiru haa ta'u malee akkamittas geenye isa jedhu sana of kaafanne malee calloo inni addana jiru nagaa barbaanne inni isa yuga hundandee akkamittas geenye barree isaaf akkamittiin solution argama jennedha I really love to have 30 minutes or whatever anytime you're less busy before you leave this country to have a chat with you. Isa jedhee ka'ee gaaffii lama sii qaba. Inni tokko position adda addaa fudhatteetta. Very normal for a young politician. I hope I'm correct in my statement. Isa keessaati which one do you really regret and which you did not? Lammaffaan ani sii qabu how much of the position you take is supported by precedents or facts and figures as opposed to what you really think. As a political scientist, I would expect you to make your judgment based on the first 2 criteria, but how much of that is actually happening in reality? Galato. Thank you, Dr. Baharu. That was under 2 minutes. Bakalacha. Samadin Abad. dhiifama ani daqiiqaa lamaan isin keessa sadin dhaabadhu maayikiroofoona harkaa fudhadhaa malee duraan dursee ilma keenya siin jedhaa turre ani immoo amma ka jedhu ilma sabaa siin jedha ka Muhammadii miti ilma sabaa sablammootati ilma ummataati ulma Itoophiyaati akkasii si waamna amma achi nuti namni siyaasatti seenu in huqqata hin dhibama in rakkata hirriban qabu nuti warri har'a rifeensaatii kuni waggaa 60 hidhaa jirra waan biraan beeynu gaafa Jeneraal Mangistuun mootummaa nugusaa kuffisuuf yaale sani salfii goone mana barumsa jirra maa salfii gootaniif ji'a 2 hidhamne hagarraa rakkoon san keessuma jirra keessaan baane kanaafuyyuu amma itti dabalee ka jechuu barbaadu warri waan kana qopheessitan waa tokko har'a na gammachiiftani maali ummata keenya ka saba biraa ka saboota sablammootaa waamtanii dubbisuu keessaniin galata guddaa qabdan isinillee warri dhuftanii waan jiru waan haqaa waan dhugaa tokko dubbattaniif galatoomaa isinii jechuu barbaada. Ummanni Oromoo olaantummaa illee barbaadu
gadaantu malleen barbaadu. Akka namaatti namaa wajjin buluu barbaada. Yaanni isaa kana. Gaafa qabsootti seennu rifeensi keenya ka dabbasaa kun gurraacha cululqaa nuugii fakkaatu. Asillee irra dhufte gaafa jalqabdu akkas jirta. Waggaa 8-10 keessatti kun nu dhaqqabaa jirta. Kanaafiyyuu jabaadhu jechuu barbaada. Karaa biraatiin jeedalatu jaldeessan bosona keessa ol argan. Jaldeessa jetteen maali ati madaa kanan fayyitu? Bosonti marti ajoofte. Dubni kee kun madaa maan fayyinee jettee gaafatte. Dhugaa keeti madaa qaba. Haakimii madaqaa ogeessa mara biree madaqaa. Ka madaa kiyya bal'isu malee kana fayyisuun agarree jetteen. Urgaa gaafa qawween gabrummaan harqoonni gabrummaan irratti fe'ame. Haga har'aa ka madaa keenya bal'isu malee ka madaa keenya fayyisuun agarre. Gaafa mootummaa Haayila Sillaasellee waan ta'e nuti kennaa hin beeyna. Gaafa dargilee nuti taphataa baate nuti fincaayaa baate waan isiin nu goote hin beeyna. Engaddalee warri karaa kadhiise hannummaa saaminsa roorroo ajjeechallee dabalee waa hedduu nu godhe jechuudha. Kar'aa kun hoo warra Amaarattu maal jedha afaan Amaaratiin tishaalin fatichee tibisin agabbaa jedhan. Isii sanamatti haa dhiifnu. Isii sanamatti haa dhiifnu. Isii sanamatti haa dhiifnu. Ammaan garuu wanni jechuu barbaade Jawhar hin gaabbu jette. Maaliif hin gaabbine? Hin gaabbuun kun waa hedduu qaba hiikkaa qoltu qaba. Maaliif hin gaabbine jette isii bichaa naa himi takka. Lammata. Adurreetu mana keessa warra manaatti ijaba baafti. Inni deemessiti. Adurreetu maa ijaba baafti jedhaniin. Maal olti maa ijaba baafti? Maal abdatti jennaan? Bara eessumatu bosona jiraa jedhaniin. Eessuma keessan eessumoota keessa kan dhugaa kanaa miti. Eessuman akka adurreessan qabda. Akka. Lammaffaa. Yeroon keessa jirru yeroo kijibaati. Yeroo dharaati. Yeroo sharriiti. Har'a kijibni qawwee injifate. Propagandaan madaafa injifate. Kijiba mannuu dadhabne. Kam ajabna. Ati bakka hedduu jirsiin jedhan. Faannooliin jirsiin jedhan. Hewaatoliin jirsiin jedhan. Eenyu waliin jirta. Eenyu taatee deemaa jirta. Kafaa'oo taatee deemaa jirta moo? Kophaa kee deemaa jirta. Makmaasa jira beeytaa? Adda deeman loxee ta'anii. Adda nyaatan dhosee ta'anii jedhan. Kanallee nu ibsiiti. Gara kaaniin wanni sitti dhaamadhu. Waa hedduu hojjatte hin beeyna. Akka irraa kanan dulloomne. Dura akka dhagayetti miidirraa dhagaye namni ajjeesuuf si waame jedhan. Baqa ajjechaa san jalaa baate. Namichi si jeesasiin jedhe maaliif si jeesasiin jedhe? Ati immoo maal deebifteef? Achirratti haa dhaabannu. Karaa biraatiin haga ammaa wanni hojjette walaafa miti. Maali yoo jette? Dhaloota irraa keessaa namni 3 galata qaba seenaa duratti. Abbootiin keenya hiriyoonni keenya dhiiga isaanii gabbaran. Lubbuu isaanii kennan. Aarsaa ta'ani. Atarroomna kee kennaa jirta. Lubbuu kee kennaa jirta atillee. Kanaafiyyuu wanni jechuu barbaade kaleessa asuma teetteetiniin miidiyaa dhaabdee qilleensumaan shiboo takkittiin ummata san bira daddaayisitee mootummaa namuu bakka san hin ga'u jedhan. 4 kiiloo jette 4 kiiloo san geette maruu kufe kunuu galata guddaa qabdaa takka jedhi.
Garuu wanni takkaan ani dogoggora jedhee yaadu qeerroo fi qarree yoo sala keessi o'ee ka'e sani akkuma iftee kaaftee daabachisaniin asummaan dhayitee harka keetiin qabbaneessite suni garaa si nyaatu jechuu barbaade fayyaa naa ta'e. Galatoma Bakalacha. From here on, it's only 2 minutes. It's no ifs or buts, all right? So I think, yeah, my brother over there, now it is. Nazika. አመሰግናለሁ በጣም okay. Yeah. Thank you very much. First of all, I would like to congratulate you on the book. Thank you for publishing, for writing, and it's a big contribution for the political process in Ethiopia. I have 2 short questions. You said, thankfully, it's አሁን ባለው ሁኔታ የህልውና ጉዳይ ነው። ሁላችንም ኮንትሪቢዩት ማድረግ አለብን በአገሪቱ ያለው ሁኔታ ሰላም እንዲመጣና exactly you know personally Abiy, he's hell-bent on keeping power by all means necessary, and እንዴት ነው if it comes to the shore በሰላማዊ ትግል ብቻ አብይን ሀሳቡን ማስቀየር ይቻላል ወይስ አይቻልም? ካልሆነ ደግሞ armed struggle with use of power ሊኖር ይችላል? Do you have clear vision on that? If so, what does it look like? Related to that, you know, በእርግጥ አብይ በማንኛውም መንገድ ስልጣኑን ለመጠበቅ ቢሞክርም there is a group of people who enable him, and some of them are also also Oromo elites, like ወንድማችን አሉላ ቅድም እንዳለው በህወሓት ጊዜ በእርግጥ የትግራይ ህዝብ ቀጥተኛ ተጠቃሚ ባይሆንም የህወሓት ኤሊቶች ይጠቀሙና ህዝቡን ይጎዱ እንደነበረ አሁንም አብይን enable የሚያደርግ የኦሮሞ ኤሊት አለና how do you think you can ከነሱ ከአብይ ተነጥለው ይሄን ፕሮሰስ እኛም እንጀምረው ነው የውይይቱን የፖለቲካ ለውጡን እንዴት ሊደግፉ ይችላሉ? You have ideas on that?